Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenya har'aatiin sirboota babbareedoo Vision Entertainment irratti galakkisamuun ilaalcha guddaa argatanii fi namoota hedduu biratti fudhatama guddaa argatan 10 qabannee dhiyaanneerra. Turtii gaarii. Sadarkaa kurnaffaa irratti sirbi argannu sirba Gadaa Hamdaa Maaltu Jira kan jedhudha. Sirbi kun waggaa tokko dura kan galakkisame yommuu ta'u hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 2.6 argachuu danda'eera. Maaltu jira bani reediyoo caqasi eekkana bada waan ofii akkana abbatu eeggata waan ofii barana. Sadarkaa 9ffaa irratti sirbi argannu ammoo sirba Dinqisaa Dabalaa Caaltuu Kumaa jedhudha. Sirbi kun waggaa tokko dura kan galakkisame yommuu ta'u hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 2.7 argachuu danda'eera. Saddeetiin marsaa gadaan shanaa furtamaa'ee bareedduu machaa tokkee koo Caaltuu Kumaa. Sadarkaa 8 irratti sirbi argannu sirba Taaddalaa Gammachuu Bara Baraan jedhudha. Sirbi kunis waggaa tokko dura kan galakkisame yommuu ta'u hanga har'aatti ilaalcha miiliyoona 2.9 argachuu danda'eera. Sadarkaa 7ffaa irratti sirbi argannu ammoo sirba Guutuu Abarraa Hawwaan Hawwaa jedhudha. Sirbi kun waggaa tokko dura kan galakkisame yommuu ta'u hanga har'aatti ilaalcha miiliyoona 3.8 argachuu danda'eera. Sadarkaa 6ffaa irratti sirbi argannu ammoo sirba Tafarii Salaalee Jetteeree jedhudha. Sirbi kun waggaa 2 dura kan galakkisame yommuu ta'u hanga har'aatti ilaalcha miiliyoona 4.3 argachuu danda'eera. Sadarkaa 5ffaa irratti sirbi argannu sirba Leencoo Gammachuu Saglii jedhudha. Sirbi kun waggaa tokko dura kan galakkisame yommuu ta'u ilaalcha miiliyoona 5.3 argachuu danda'eera. Sadarkaa 4ffaa irratti sirbi argannu ammoo sirba Keekiyyaa Badhaadhaa Barraaqi jedhudha. Sirbi kun waggaa 2 dura kan galakkisame yommuu ta'u hanga har'aatti ilaalcha miiliyoona 5.5 argachuu danda'eera. Sadarkaa 3ffaa irratti sirbi argannu sirba Andu'aalam Gosaa Gungumee jedhudha. Sirbi kun ji'a 10 dura kan galakkisame yommuu ta'u hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 6 argachuu danda'eera. Sadarkaa 2ffaa irrattis sirbi argannu sirba Andu'aalam Gosaa Darbee Laallaa jedhudha. Sirbi kun waggaa tokko dura kan galakkisame yommuu ta'u hanga har'aatti ilaalcha miiliyoona 14 argachuu danda'eera. Boorataan korma dhugaa boorataa boore galchuu baasaqii baasaqaa Seenaa Vision Entertainment fi seenaa muuziqaa afaan Oromoo keessatti sirbi ilaalcha guddaa argachuun sirboota afaan Oromoo hundaa dursaa jiru sirba Yoosan Geetaahun Sadii Obsaa yookaan ammoo Bulloo jedhu yommuu ta'u sirbi kun waggaa tokko dura galakkisamuun ilaalcha miiliyoona 18 argachuu danda'eera. Fardi kophaan gootu maa kophaa kaate maa kophaa kaate hidhee garbuu nyaachu lugaama nyaate kulloon galmaa mutolaamaa mana hidhaa oola. Walumaa galatti Vision Entertainment fi artistoota Oromoo guddaa galateeffachaa
qophii keenya har'aa asuma irratti goolabna. Hanga qophii haaraatiin walitti deebinutti nagaatti.